Harka fuune nageenyi isin badhaadha akkam jirtan Oromoo idilee addunyaa keessa jirtan warri amma seenaa jirtanii fi kan boodallee dhuftan duraan dursee nageenyi Rabbii nageenyi Waaqaa isin haa dhaqqabu bakka jirtanitti isin bira haa jiraatun ji'a. Itti aansuudhaan haala yeroo irratti hundaa'uudhaan waan tokko tokko yaada isinii wajjii qoodachuun barbaada. Yaadni kunis inni dura osoo haasawa keeyyatti hin seenneen dura Oromoon aadaa qaba. Oromoon sirna qaba. Oromoon safuu qaba. Oromoon akka ilma namaatti kabajaa ilma namaatiif qaba jechuudha. Kun aadaa boonsaa qabnu keessaa isa tokko. Oromoon aadaa qaba. Oromoon safuu qaba. Ilma namaa ilaalu qaba jechuudha. Safuu waggaa jennu namni tokko akka ilma namaatti ilma namaa Rabbiin yookiin Waaqni uume kabajaa akkamii akka qabuuf yaadallee yoo qabaate, beekumsallee yoo qabaate waan beeku kan akkamitti namaa ibsuu danda'a? Yaadas waggaa qabaate, yaada ofii qabu kan akkamitti namaa wajji hariiroo uummatee waliigaltee uumuu qabaa kan jedhu safuu akkasii qaba jechuudha Oromoon. Namni ilmi namaa tokko erga dhalateen booda ilma namaa akkamitti kabajaadhaan walii wajji jiraachuu danda'a kan jedhu aadaa boonsaa akkasii Oromoon qabdi jechuudha. Ta duraa aadaa akkasiisan, safuu akkasiisan osoo nama biratti himne dura ofii kiyya mataa kiyyatti himuu danda'uudha qaba. Isaan cancalamuudha qaba. Safuu aadaa bareedaa ni qabna jedhu sanitti amanee isaan uf cancaluu uf qabuu danda'uudha qaba jechuudha. Namni akka namaatti, ilmi namaa akka ilma namaatti kabajaa ilma namaa tokkoof qabaate, ofiifillee qabaate walii wajji akkamitti jiraachuu qaba kan jedhu amantaa akkasii qabaachuun akkaan gaari. Kanaaf Oromoon aadaa boonsaa safuu bareedaa qaba wanni jedhamuuf kanaafi jechuudha. Oromoo taanee immoo yoo safuu kana keessaa baane, yoo daangaa san cabsine nutilleen hir'ina qabna jechuudha. Hir'ina safuu cabsuudhaa san qabna, kabajaa ilma namaatiif hin qabnu, kabajaa wal jidduudhaatti illee hin qabnu jechuudha. Ta duraa osoo nama biratti hin dubbanne dura, osoo nama biraatiin wajjin haasoyne dura, ofii wajji haasoynee an mataan kiyya ofii wajji haasawee safuu san qaba, beekaa, kabajuu danda'a, uf qabuu danda'a kan jedhu laaluun akkaan gaariidhaan jira. Uf to'achuun, uf qorachuun, uf gamaaggamuun, uf laaluun barbaachisaadhaan jira. Eega kana jedheen booda gara Oromoottiin as deebi'a. Oromoon saba guddaa, saba gaanfa Afrikaa keessatti yeroo dheeraadhaaf dachii san irratti Rabbiin uumee jiraateedha. Bara dheeraadhaaf saba dachii san irra jiraatee aadaaf duudhaaf makaadhoo seenaa of danda'e qabu jechuudha. Duuba saba guddaa hanganaa kana yoo qaamni biroo namni biroo quba itti qabe lakkiboo ati naan beeytu anaatu uf beeka anaatu ofiif beeka jettee ofirraa dubbachuun dirqama duraati, bilisummaa duraati jechuudha. Yaada irraa eegalta, yaada kee irraa eegalta jechuudha dura. Yaada kee ofitti amanuu irraa hi eegalta jechuudha. Eega ofitti amantee yaada qabaatte, seenaa qabaatte, aadaa qabaatte, namni biraammoo waan akkasiiti jedhee oggaa waan biraatiin si himu waan san lakkii akkasii miti dogoggorteeti jirta dhaappu jettee yeroo duraa itti himuudha. Lakkii akkasii miti an akkana jettee of himuu danda'uudha qabda. Yoo roorroon gara maleedhaa sitti dhufte immoo ofirraa dhoorguun dirqama ta'a jechuudha. Qabsoon jedhan kanuma fa'aa jechuudha. Na hubattan jedheeti yaada. Qabsoon jedhamu kanuma fa'aa jechuudha. Kanaaf haala yeroo irratti hundaa'uudhaan waan isaa televizhiin irratti namoota garaagaraa afeeruudhaan tooftaa isaanii qabsoo Oromoo irratti godhan, tooftaa kaayyoo dho'iisaadhaa kan qaban san duula Oromoo irratti duuluudhaaf habashoonni aggaammii karaa adda addaatiin Oromoo irratti aggaammatte san immoo qaroon qarayyoon sabaa bakka jirtu ofirraa deebisuudhaaf seenaa isaan jallisuu barbaadan, seenaa isaan dhalootaan dabsuu barbaadan,
seenaa isaan namaan dhangi'uu barbaadan san ni kijibdanii. Kaayyoo keessan kadhoo isaadhaa geggeessaadhaa jirtan jettanii jennee itti himuun dubbachuu ofirraa himuun dirqama tahaa kan jedhuun isin ibsuu barbaada. Kanumaaf ilmaan Oromoodhaa diyaasporaa keessa jiran waan hamtuu Oromo irratti adeemu seenaa jallattuu Oromo irratti adeemu san ofirraa mormuun wanni barbaachiseef kanaafi jechuudha. Namoonni gariin oggaa yaada asirratti kennannu akkuma habashoota mirga dubbachuudha kan nama dhorkan, dhugaa dubbachuudha kan nama dhorkan, kan waan san haaloo barbaadan, kan waan san irratti qishnaa godhan, qoosaa godhan, kan waan san balfan ni jiran, ni mumul'ataniis. Argaallee turre, dhagaallee jirra jechuudha. Namoonni gariin oggaa yaada kennattan, oggaa yaada kennan, waan dhugaa irratti hundaa'uudhaan waan kana oggaa jettu, simpitaayizeroonni waan sanii, yaada sanii, kaayyoo sanii akka waan yaada kana balfaniitti mul'ata jechuudha. Yaada kana balfuu akka waan namoonni yaada akkasiisan dura dhaabbachuudhaaf, seenaa san qaceelchuudhaaf oggaa dubbatan akka waan seenaan bayne, siyaasaan bayne, akka waan naamusa hin qabneetti namoota akkasii kan laalan ni jiran jechuudha. Wanni kun maal calaqqisa? Namoonni akkasii sunniin tarii warra afaan Oromoodhaa baratee isaan san gargaaruu barbaadu yookaammoo dantaa wahii walitti qaban yookaammoo simpitaayizara isaanii ta'uu ni danda'anii kan jedhu laaluun barbaada. Isa kanalleen roga addaatiin laaluun akkaan gaariidhaan jira. Namoonni lakkaa waan akkasii sanniin hin dubbatina, dubbachuun barbaachisaadhaa miti jedhaniitiin isin ogguruu barbaadan dhugaa jirtu, naamusaan bakka jirtu, seenaa jirtu akka hin jallannetti dhugaa ta'e gabbaatee labsachuun, himachuun, dubbachuunii fi uummata kee barsiisuun, dhalootatti dabarsuun dirqama keeti jechuudha. Kun bilisummaa duraati. Kun bilisummaa duraati jechuudha. Bilisummaa duraa kan ammoo yoo kan ukkaamsuudhaaf kasi dhorkan taate lakkiboo dinnee didaa jechuu danda'uudha qabda. Yoo bilisummaa waan kee ibsachuudhaatiif dhugaa kee falmachuudhaa kan si ugguruu barbaadu taate, qoosaa sitti godhee, qishnaa sitti godhee akka ati ofirraan dubbanne, akka ati ofirraan dhorkine kan si godhuu barbaadu yoo kan jiraatu taate, akkuma bara Miniliikii, akkuma bara Hayila Sillaaseedhaa warroota isaanii wajji maxxannee ta'anii simpitaayizaroota isaanii ta'an, deeggartoota isaanii ta'an warroota ideoolojii akkasii waliin qooddatantu waan kana si ugguruu barbaada akkasitti quba qabaadhuudha. Namoota akkasii sanniintu waan kana si ugguruu barbaadaan jira. Duuba seenaan Oromoodhaa qabatamaan kana, sabni Oromoodhaa kana hundeen isaa hundee kuush qaroomina kuush keessaa, gudeeda kuush keessaa kan madde, kan bahe ilma Oromoodhaa Oromtichaa jettee himuu danda'uudha qabda. Gama ijoo dubbittiin deebi'a. Qaallichi isaata irratti afeeramee akka Oromoon riyaakti gootuuf godhame isinitti beekanneeti jirraa jennee dubbachuu danda'uudha qabna. Akkuma haasawa kiyya kan duraa keessatti, yaada kiyya kan duraa keessatti isinii ibsetti waan hin taane irratti yeroo balleessoo osoo hin taane ijoodhaan dubbattee akka beekanneeti jirru, akka dogoggoraan yookiin dogoggoraan hin hojjanne, akka kaayoo beekaadhaa hojjechaadhaa jirtan, akka ergaan kun nafxanyootaaf maafiyoota baakgiraawundii behaayind siin isaatiin dudduubbetti kaayyeeffatanii Oromo irratti aggaammatan san hojjechaadhaa akka jiran isinitti beenee jirra jennee dubbachuu danda'uudha. Kan oggaa jennummoo dalagaa ofii hojjechaadhaa jirru, qabsoo Oromoodhaaf godhaa jirtan irraa sakandii takkaafillee osoo hin mayne waan jiru kanallee himuun barbaachisaa akka ta'e isin ibseetii ture jechuudha. Wanni akkanaa kun reakshina qofaadhaan beetee waan yeroodhaaf waan siizinaan wajji deemu ta'uu osoo hin taane hoggayyuu yeroo hundaa dhimma kee, dantaa kee, dantaa saba keetii, rakkoo saba keetii falmachuudhaaf uummata kee gargaaruu bira dhaabbachuun sirri jiraachuu qaba. Kun dirqama keeti, dirqama kiyya. Dalagaa dalagaa jirtu osoo dalayduu aggaammiilee kara adda addaatiin sitti aggaammamte immoo waan kana ofirraa dhorkuun dirqama keetii kan jedhu isinii hubachiisee ture jechuudha. Dalagaa kee dalagaadha. Hir'ina kee kan qabdu guuttachaadha. Qaawwa sitti banamte cufachaadha. Yoo rakkina afaanii kan qabaadhu taate afaan kiyya sirreeffachuudha.
rakkina aadaa barachuudha yookaan wallaalu taate aadaa san barachuudha, fulbana gaariidhaan barachuudha, seenaa yookaan hin beekne taate seenaa san barachuudha, eenyummaa kee waliigalaa yoo kan hin beekne taate dubbee kee kan beekne taate dubbee kan barachuudhaaf of qopheessuudhaan sammuu banaadhaan surri yaadduu nagahaatiin waan kee yeroo hundaa falmachuu danda'uudha qabdaan walii dhaamaadhaa turre jechuudha. Dhaamsi kun yeroo hundaa jiraachuudha qaba. Osoo waan kee dalayduu alagaa sitti roorriftu roorroo kana hundaan sitti aggaammamte san ofirraa deebisuun dirqama kee waan ta'eef qabxiidhaan waan dubbattu beektee safuu san beektee qacellotu ofirraa dubbachuun barbaachisaadha kan jedhu isinii akeekuun barbaade. Qaallicha dhihaate inni nuugaa waan dubbatuu beekaadhaan jiru jechuudha. Waan duraan jedhe deebi'ee ofii mataa isaatiin uffaalleessa jechuudha. Waanuma dubbatu san keessattu ammuma dubbatee gama kaaniin ufumaafuu deebi'ee uffaalleessa jechuudha. Akka waan nama seenaa beeku, akka waan nama seenaa qoratee qacellotti beeku, seenaa doofaadha, seenaa wallaalummaadha. Kan profeesara jedhamee dubbatamu seenaa qabatamaa kan jiru san akkanuma dhiiseetuma waanuma beektee ta'u malootaan akkanumatti ofirraa haasa'u san akka waan seenaa nuti hin beekne ofirraa dubbatu san kaayyoon isin kaayyeeffattanii ergaa namticha keessaan dabarsuu barbaaddan isinitti beekannee jirraa kan jedhu. Fakkeenya isin hima. Oromoon wanni jedhamu hin jiru. Oromoo yemmabbaal mahabarasab yellem kan jedhee duraan dubbatee ture. Booda irratti immoo lakkii aalla ni jira. An akkas hin jenne malaammaltummaadha jechuudha kun. Malaammaltummaa yaadaa. Ahaa jarri kun nutti beekkatanii seenaa ni beekanii yaadaa. Waan seenaan beekne seeneeti akkasitti jallisuudhaaf isaan daadarkeessuudhaaf dadarree isaanii tokko keessaa qabannee fudhachuudhaaf isaan hawachuudhaaf akkana jallisuu qabna. Daayivarti godhuu qabna seenaa isaanii, distoortid godhuu qabna jedhanii kan yaadan san lakki boo Oromoon gabbaatee dubbatte falmatte nu dhiisaadhaan jirani. Kanaafu lakki boo an akkas hin jenne kanaaf hin jenne jedhee dubbate jechuudha. Asirratti wanni kabaraan isin hubachiisu namoonni Oromoon gariin aboo jarri kun dhiifama haa gaafatanii jettanii gaafattanii kan jedhu. Ani intenshinni kiyya dhiifama haa gaafatanii fi haa gaafachuu dhabanii fi miti. Yaanni kiyya kana kennachaadhaa jiru. Namoonni gariin akkanuma callisaniituma barreessan boo dhiifama gaafachuu maali akka sirnaatti sirna dubbiitti namni tokko dhiifama gaafateef dhiifama gaafatu dhabee miti dubbiin namni tokko yoo yakka tokko dalage yakka san dhugumatti yakka san dalagee jira jedhee hubachuun isaa waan tokko akka yaadaa fi seenaadhaan aadaadhaan waan jiruun mo'achaadhaa jirtu argisiisuudhaaf waan sanuma calaqqisiisuudhaaf malee isaan lakkaa waa nuu haa kennan. Dhiifama nu gaafatanii saniifuu bilisummaa arganna jechuu miti. Kanallee hubachuun akkaan gaari. Wanni dubbatame tokko akka dogoggora uuman, dogoggora seenaadhaa akka ta'e, qacellotti ufumaa akka of saaxilan jechuudhaaf malee isaanis bahanii dhiifama gaafatanii kanaafuu bilisummaa argatte jechuudha miti. Kanallee akkasitti hubachuun akkaan gaari. Oromoonni gariin waa jettan. Boo dhiifama maal gootanii gaafattan? Dhiifama iyyannaa galchinee, appilikeeshina galchinee warri kun dhiifama nu haa gaafatu jennee wanni gaafanne takka illee hin jiru. Dhugaan jirtu tana ni kijibdanii beekaadhaa kaayyeeffattanii kaayyoo kanaan jibbaansa Oromoodhaa calaqqisuudhaaf ergaa qabdan kaayyoo qabdanii isinitti beekkanneeti jirra. Dhugaan jirtu kana jedhanii dubbachuun immoo iyyannaa galfatanii isaan kadhachuu miti. Miyyee egzaar sila qullubbii Gabreel dhiifama nu gaafadhaa jennee jirra hin jenne natti hin fakkaatu. Sila qullubbii Gabreel yiqirtaa baluun sila Gabreel akkas jennee jirra natti hin fakkaatu akkas hin jenne. Seenaan keenya kana seenaa doofummaadhaa dubbachaadhaa jirtan, seenaa diinummaadhaa dubbachaadhaa jirtan, seenaa kaleeysaa ka dhoqqeedhaa san dubbachaadhaa jirtan, kan ammoo Oromoon isinitti beekkattee jirti. Dhugaan jirtu tana jennee itti himuu danda'uudha jechuudha. Yoo barbaaddan isiniyyuu seenaa hin qabdanii kan jedhu itti himuu danda'uudha qabnaadha. Seenaan isin qabdan meet nu hima. Nama seenaa ofii hin qabneetu seenaa namaa jallisaadha. Murna seenaa ofii hin qabneetu seenaa ofii jallisaadha. Asirratti illee wanni hubachiifnu Oromoon saba kamuu hin jibbu. Aadaa boonsaadha qabaa. Safuu boonsaadha qabaa. Kabajaa ilma namaatiif qaba jennee ibsaadhaa jirra jechuudha. Akka sabni Oromoodhaa jaalala eenyuufillee qabu, ilma namaatiif qabu, kabajaa qabu, mirga dhala namaa eegu kun waan aadaadhaan qabnu waan ta'eef waan har'a guyyaa keessa arganne mitiin dhalootaa gara dhalootaatti aadaan kun nuti dabre
jibbaa nama tokkoo, jibbaa Amaaraa, Guraagee kan baata ilma namaa kamiifuu Oromoon hin qabu. Mirga isaattu sarbame, seenaa isaattu sarbame, aadaa isaattu sarbame, aadaa isaattu dhiitame, afaan isaattu dhiitame. Kanammoo ufitti hin dhiifnu, ni falmannaa, dinnee, didaa, dammaqaa, hubadhaa, ufirraa dhoorkaa. Dhugaan jirtu tana kana dubbachaadhaa jirra. Kan oggaa dubbannu immoo Oromoon teenya gariin dadarreen boo akkana akkasi akkana kan jedhee ofirraa haasawu maxxanneen gariin kaachi maxxanuu barbaadu. Kan ammoo hin ayyamnuudha. Kan nu rakkiseyyuu qaamota maxxanne afaan adabaatiin afaan safuudhaatiin dubbachaadhaa jirra. Ati waraabeysaa, ati tortoraadha, ati harreedha, ati akkasiiti jechaadhaan jiru. Dhugaan jirtu garuu dhugaa jirtu dubbachuudha. Dhugaan jirtu maxxannee habashootatti gabroonfattootatti maxxanan bara baraan yeroo yeroodhaan hamilee Oromoodhaa cabsan kaayyoo Oromoodhaa faalleeysan isaan kanaatu nu dadhabsiise. Qaama biraatiyyuu miti, qaama maxxannee nurraa dhalatee qaama maxxannee ta'e kan kaayyoo Oromoodhaa faalleeysu dabsu dhugaa jirtu san dabseeti nu arrabsisiisu. Baraa gadaa jechuun gadaa hunda keeysatti, gabroonfataa dhufaa dabraa keeysatti, kaangoo qabuuf hin qabne jidduutti hamilee Oromoodhaa kan cabsisiisu numaa Oromoo kana ufii wal dhabnee, tokkummaa dhabnee, kabajaa wal dhorkinee, safuu cabsinee, beekaa fakkaannee, alagaadhatti maxxanuun, siyaasaa beeyna fakkaannee, alagaadhatti maxxanuun of nu tuffachiisaa jechaadhaa jirra. Afaan adabaatiin, afaan safuudhaatiin kun ilaaf ilaamee Oromoon qabdu jira. Inni kun ilaaf ilaameen Oromoon qabdu keessaa isa tokko. Dhugaa jirtu ummata keetitti ibsu, dhugaa jirtu nama waliin falmattu wajji itti qaceellotti kallattiidhaan ibsuu danda'uudha qabdaan. Kanammoo namoonni isaan jibbisiisu, qaamonni isaan jibbisiisu yoo kan jiraatu taate gidaaraan ofaa dhahan. An waan Oromoodhaa, dhimma Oromoodhaa, kaayyoo Oromoodhaa, waan Oromoodhaaf taatu ni taati ofirraa dubbachaadhaan jiru. Fedha Oromoodhaa, kaayyoo Oromoodhaa, mul'ata Oromoodhaa, dambooba Oromoodhaa, hawwii Oromoodhaa, waan Oromoon dhabde, kaayoo Oromoon dhabde isa kana waliif ibsuuf, wal dammaysuun, wal barsiisuun dirqama kiyyaa keeti. Kun immoo namoonni isaan jibbisiisuu fi itti hadhaa'u yoo kan jiraatu taate sun rakkoo isaaniiti. Namoonni yaanni akkanaa kun isaan jibbisiisu. Lakkiboo biddeena keenya nu jalaa cufanii warroonni ja'anii yaadan yoo kan jiraatan taate rakkoo isaaniiti. Dhugaan jirtu tana. Ufii keenyaa kabajaa wal jidduutti qabaachuun, ufii keenyaa wal jaallachuun, ofii keenyaa wal morminee wal amansiisuun kabajaadhaan osoo waliin arrabsin, osoon falfalle fala barbaaduun, osoon falfalle fala barbaaduun dirqama kiyyaa keeti jechuudha. Kun hubachuun, waan kana hubachuun akkaan gaariidhaan jira. Namoonni waan akkanaa kunniin jibbisiisu egaa suutaan barachuudha qaban jee yaada. Namoonni waan akkanaa kunniin isaan keessaa luqqaate, ivaaporeet taate, aboogaa bishaan dhugaa, dihaayidireeshina Oromummaadha yoo qabaattan bishaan itti dhugaa. Aadaa Oromoodhaa, afaan Oromoodhaa, duudhaaf makkaadhoo Oromoodhaa. Namni bishaan yoon dhuynee beetee aduu keessa bakka adda addaa deemee, amna dheeraa deemee yoo beetee bishaan hin dhuynee qaamni ni goggoga jechuudha. Qaamni isaa ni goggoga. Metaforii kanatti agargaaramu akkam jettan? Namni yoo amna fagoo deemee bishaan osoo hin dhuyin akkanumatti beetee ofirraa dadhabu, qaamni isaa dihaayidireeta. Bishaan qaama isaa keessaa ni dhumata. Bishaan qaama isaa keessaa oggaa dhumate dihaayidireeta. Surri sammuu kanatu, mataa kanatu naanna'an jechuu ni kufaahu. Dihaayidireet yoo taate ni gaggabdaa beekigaa. Namoonni hafuurri Oromummaadhaa si keessaa luqqa'e, Oromummaan si keessaa dihaayidireet taate. Oromummaan si keessaa dihaayidireeti taate akkuma bishaan qaama kee keessaa dihaayidireeto. Aadaa Oromoodhaa, safuu Oromoodhaa, teeda Oromoodhaa, laguu Oromoodhaa, afaan Oromoodhaa, eenyummaa Oromoodhaa,
Oromotti siqi, nyaata Oromoodhaa, waan kanniiniin mee uf badadi. Yoo waan kanaan uf badadde, Oromummaan kee wannaa taata jechuudha. Dihaydireeshinii sun sii deebi jechuudha. Oromummaan sun sii deebiti jechuudha. Xiqqoo wanni jechaadhaa jirru kun sii gala jechuudha. Yooma duraanillee beetee qaamni kee Oromummaadhaan guutamee ka jiraatu taata, sirraa irratee jira, itti deebisi itti guuttadhu jenna. Qaamota Oromoodhaatiin jechaadhaa jira jechuudha. Haga ammaa alagaa biraan dhayne beekaa. Alagatti dubbachaadhaan jiru Oromoo ofii keenyaa ofii walitti dubbachaadhaa jira jechuudha. Yoo aniif ati waliin kabajne, yoo aniif ati safuu wal jidduutti hin eegganne, yoo aniif ati kaayyoo teenya wal jidduutti hin tiisine, yoo aniif ati jaalala waliif hin qabaanne, yoo aniif ati hin jaaramne, yoo aniif ati humna hin taane, alagaan maal si gooti duuba? Aniif ati humna qabnu yoo ofirratti wallaalle, seenaa qabnu yoo ofirratti wallaalle, maxxanne alagaadhaa yoo taane, dipendensi tiiri, dipendensi. Warri westii akkas jira. Yeroo hundaa sammuun gabroomte nama isa gabroomfattetti maxxanti jaa. Dipendensi tiiri. Even yooma bilisoomte eega bilisoomteen boodaahu maxxannummaan sun sirraa hafu. Aadaa isaanii, hujmaata isaanii, safuu isaanii, barnoota isaanii, waan qabdu kanaan isaanitti maxxanuun keen oolamu. Kanammoo ammumaa of qopheessuu danda'uudha qabdaan. Wanni dubbachaadhaa jirru kan. Oromoon gariin, Oromoon teenya gariin dipendensii tiirii san keessaa hin baane jechuudha. Atuu humna guddaa qabdaa. Atuu saba hangana gahu. Atuu beekumsa hanganaa qabdaa. Atuu aadaa hanganaa qabdaa. Atuu teeda seenaa hangana gahu qabdaa. Atuu kabajaa hangana gahu qabdaa. Maal gootaa maxxantaahu? Kabaraatu sitti maxxanee sirraa gargaarsa argachuu danda'uudha qaba. Kabaraatu sitti irkateeti gargaarsa irkoo sirraa argachuu danda'uudha qabaan. Oromoon uf arguu qaba. Oromoon mataan isaa uf arguu danda'uudha qaba. Mind you, hubadhaa. Yeroon kana jedhu nam tokkollee arrabsuudhaaf miti, nam tokkollee jibbuudhaaf miti, Oromoo tokkollee jibbuudhaaf miti, Oromoo tokkollee qubatti qabuudhaaf miti. Dhugaan jirtu garuu tana. Namoonni gariin boo nama kiyya arrabsite, obboleessa kiyya arrabsite, ganda kiyya arrabsite, maalii kiyya arrabsite jettanii yaaduun keessan ni mala. Noo, anarraa himiti sun. An nama Oromoo tokkollee jibbuudhaaf rabbi natti hin beeku. Ana caalaan beeytan. Wal yaadachiisuun, wal barsiisuun, wal qabachuun, wal gorfachuun dirqama keenya. Wal hubachiisuun dirqama keenya. Dogoggora irraa wal oolchuun dirqama keenya. Dogoggorteeti jirta mooraa Oromoof Oromummaatti deebi. Humna qabdaa, humna ta'e ofirratti wallaalte, humna kee ijaare, tokko ta'e, wal gamteessi, wal gurmeessi, kabajaa wal jidduutti qabaadhu, jaalala wal jidduutti qabaadhu. Ulfina qabdu san ofirratti beeki. Ulfina qabdu san ufumaa ofirraa buusaadhaa jirta. Ansi tuffachuu, atire tuffachuu, inni kaan tuffachuu, ufii wal tuffachuu. Alagaan immoo quba sitti qabu. Rakkoon keetiif kiyya, rakkoon keetiif kiyya, rakkoon keenya kanaa hubadhu. Kana siin jechaadhaa jira. Dammaqi Oromoo. Oromoo dammaqi. Hin dammaqne dammaqi. Ammallee dipendensii tiiriin sun sirra jira. Irkannaan maxxannummaan sun ammallee sirra jira. Dammaqi. Oromoo dammaqi. Kana hoggaan jedhu nama biraa saami jechuu miti. Nama biraa tuqi jechuu miti. Mirga keetiif, eenyummaa keetiif, maalummaa keetiif, afaan keetiif, aadaa keetiif, bilisummaa keetiif, sumaa kanaatu abba. Humna keetu murteessa, ijaaramuu keetu murteessa, wal qabachuu keetu murteessa, uf kabajuu keetu murteessa, ufin dhaabbachuu keetu murteessa. Oggu kana goote ormilleensi kabaja. Tumsa ormaa wajji qabaachuu qabda. Of course ni dandeessa. Garuu miila kee, koomee tee, hirpha kee irra dhaabbatteeti. Sambooda alagaa wajji katumsa uummattu dantaa irratti mutually understand wal gootee jechuun dantaa kee irratti osoo dantaan kee hin sharafamne, osoo kaayyoon kee hin sharafamne, osoo ummanni kee sabni kee hin cabne, osoo aadaan kee distorted hin taane, osoo eenyummaan kee si duraa hin banne, hin tuqamne, osoo eenyummaan kee hin tuffatamne, orma biraatiin wajji dantaa walitti si fidee waliin tokkummaa yookiin immoo tumsa uummanne jechuun salpa. Karaan gabaaba. Osoo humna kee hin qabaanne, osoo kabajaa wal jidduutti hin qabaanne, osoo ofii keetii hin jaaramne, osoo ofii keetii kabajaa wal jidduutti hin qabaanne, jaalala hin qabaanne,
Akkanumatti gaa ergaa ganda irra deemuun bu'aa takka illee qaba. Kanaaf ormi quba sitti qabaa jira. Kanaaf ormi si tuffataadhaa jira. Ergaan nuti qabnu kana. Ergaan ganamaa fi galgala walitti iyyinu kana. Kana hubadha. Boo qabsoo godhaan jirtanii ufurrumaa akkanumatti dubbattanii bakka jirtu irraa waa goota. Waan dandeeysu goota. Waan dandeeysu gumaachita. Ana irra qawwee qabadhee deemee duulaan jiru. Waan dandeeysu bakka dandeeysu irraa gumaachita. Sarkamisteensi keetu murteessa. Yoo afaan Oromoo kan beektu taate afaan kee barsiisi. Qabso. Aadaa Oromoo yoo kan beektu taate aadaa kee barsiisi. Qabso. Eenyummaa kee deebisuun of ilmaan kee barsiisi. Saba kee barsiisi. Dhaloota haarawa barsiisi. Waan si duraa sarbame san qaceellotti bakka deebisi. Dhugaa jirtu san ibsi. Safuu Oromoodhaa eeggachiisi. Safuu Oromoo barsiisi. Qabso. Qabsoon waa dhukaasu qofaa miti. Ka dhukaasulleen haa dhukaasu. Atilleen dirqama mataa keetii waan qabdu bakka jirtutti gumaachuu danda'uudha qabdaan. Safuun Oromoodhaa kana. Ilaaf ilaamoon Oromoodhaa kana. Qabsoon Oromoon barbaaddu kana. Waa hundaatu walitti dhufee wal dabaala, waliin deema. Namoonni waan akkanaa kanniin balfuu barbaadan, dhorkuu barbaadan. Aadaa san hin feene, eenyummaa san hin feene. Akka wanni kun barsiifamu hin barbaanne. Akka eenyummaan ta'e hin deebine hin barbaanne. Akka dhaloota wanni kun hin barsiifamne hin barbaanne. Aboo sooshaal miidiyaa akkana goone akkas gootanii akkana godhani kunilleen fudhatama hin qabu. Sooshaal miidiyaa yoo itti gargaaramuu beekte, safuu isaa beekte, etiksii miidiyaadhaa yoo beekte, safuu Oromoodhaa, Oromummaadhaa yoo beekte. Anaa miti the world super power leaderiin itti gargaaramaadhaa jira. Anaa miti, anaa laafaa dadhabaa kanaa miti. Yoo akka itti gargaaramtu beekte. Yoo akka itti maayii baatu beekte, yoo dhimma itti baate akka itti baatu beekte, dantaa guddaa keessatti wal barsiifachuu dandeessaan. Kanaan sitti himaa jira. Kanaan isitti himaa jira. Kanammoo ofitti himaa jira jechuudha. Kana sitti himaa jira. Hubadhu. Dantaa Oromoodhaa eedee wal barsiisuun, wal dammeessuun, qooda gumaachuun jiraachuu qaba sadarkaa hunda keessatti. Waan dandeessu goota. Namoonni wal ashan, namoonni wal jibbisiisan, dirree hammeenyaa kan godhan ofii hammeenya dalaguudhaan hammeenya dhalootatti dabarsuu wajji kan kana godhaadhaa jiran. Hammeenya ati kaleessa barsiifte dhaloota ammaa barsiifteetu dhaloota wal nyaachise. Hubadhu. Wal caccabiinsa keettu, wal caccabsuu keettu dhaloota ammaa akka wal balfan godhe, wal arrabsisiisan godhe. Hubadhu. Tokkummaati dhabdeetu akka dhaloonni ammaa duydaa fi garaa walitti ta'an godhe. Hubadhu. Tokkummaati dhabdee gamaa gamanaan dhawaa ixuutu dhaloota lafaa dhufu wal nyaachise. Kun seenaadhaaf itti gaafatamuudhaaf teessa jechuu. Seenaadhaaf itti gaafatamta. Waan kana bakka deebisuun, waan kana qaceelchuun, safuu san bakka deebisuun dirqama keenya hunda waan ta'eef walitti dubbachaadhaa jirra. Kana hubachuun akkaan gaari. Haga amma mooraa Oromoo keessaa bahe, haga amma Oromoo tokkotti duule, haga ammaa jecha arrabaan irraa agartanii tarii dogoggoree yoo waa godhee jiraadhe dhiifama na offolchaa jechaadha. Haga ammaa nama tuqee, haga ammaa ganda tuqee, haga ammaa dhaaba tuqee, aangawootaa fi maqaa aangawoota qabsaa'oota hayyuduroota waan adda addaa kan jedhan tuqee abbaan ofitti beeku, ofitti haa beeku, namoonni ofitti beekan, ofitti haa beekan. Wanni jechaadhaa jiru, dhugaan jechaadhaa jiru, waan ummanni Oromoodhaa jechaadhaa jiru waan ta'eef hundi keenyaa dhaloota Oromoodhaa keessaan akka nam tokkotti illee dhalata Oromoodhaa waan taaneef dantaa keenya gamaa gamanaa walitti dubbachaadhaa jirra dhiiro. Kan kun hin taaneef, kan kun hin taaneef dantaa Oromootti hin taaneef jechuudha. Kan yaadni akkanaa yaadni sabaan taaneef, kaayyoon sabaan taaneef rakkoo qaba jechuudha. Uf deebi'i, uf gamaaggami, uf xiinxal, uf gaafadhu. Mooramatee keessa deebi'i, uf gaafadhu, uf xiinxal. Rakkootee uf laali. Rakkootee kan mataa keetii uf laali deebi'i. Osoo orma biraa bira hin dhayne jechuudha. Orma biraa bira osoo hin dhayne uf gamaaggami, uf xiinxal. Yoo Oromoon tokko waani godha jettu, kaayyoo ofii irratti hundaa'e Oromoodhaaf waa xiqqoo ni gumaacha. Miila wal jalaa sakaalu ana malee. Ana malee kawaa godhu hin jiru. Ana malee Oromoon hin jiru. Ana malee beekaan hin jiru.
ana malee goonni hin jiru, ana malee qabsaawaan hin jiru, ana malee sabboonaan hin jiruuf hin jiru meeqaatamtu jira. Wanni akkanaa Oromoo biratti fudhatama hin qabu. Uf tuulummaan na argaan ana qofaas si beeka kara kiyyaan ta'u malee. Oromoo walitti dhuftee mala waliin barbaaduu danda'uudha qabdi. Uf tuulummaan Oromoo keessa jiraachuu hin qabu. Abbaa irrummaan Oromoo keessa jiraachuu hin qabu. Makkalummaan Oromoo keessa jiraachuu hin qabu. Anaas si beekaan Oromoo keessa jiraachuu hin qabu. Dinnee didaa jechuu danda'uudha qabdan. Dinnee didaa jechuu danda'uu qabna. Oromoon gaaddisatti caayatti baatee wal mari'attee ilaaf ilaameedhaan rakkoo ofii furatti. Oromoon walin arrabsitu. Oromoon walin xiqqeessitu. Oromoon walin cabsitu. Oromoon hambaa walii hambifatti. Oromoon waan dubbattu beeyti. Saaduudhaaf, faarsuudhaaf miti beeka. Aadaa qabnu keessaa tokko. Aadaan amma dhaallee dhalootaa gara dhalootaatti dabarsuudhaaf deemu. Aadaa of tuulummaadha. Aadaa anas si beeka. Aadaa an godhu malee hin taatu. Yoo an keessa hin jiraannee wanni sun baduu qaba. Aadaa walirratti duuluudha. Aadaa wal jibbuudha. Falfala. Aadaa kana dhalootaaf dabarsaadha jira jechuudha. Yaa Waaqa nu diidi, yaa Oromoo, yaa Rabbi nu diidi. Kana jennee ofirraa maganfachuu qabna. Kana jennee ofirraa maganfachuu qabna. Ofirraa maganfachuu danda'uudha qabna. Aadaa booddeessa. Aadaa booddeessa. Aadaa duubatti hafummaadha. Aadaa falfala. Aadaa mita. Kan ofirraa diduu qabna. Aadaa falaa barbaadu. Aadaa jaalalaa barbaadu. Aadaa safuudhaa barbaadu. Aadaa wal kabajuudhaa barbaadu. Aadaa hujiidhaan wal dhaalchisuudha. Aadaa ilaaf ilaameedhaan wal dhaalchisuudha. Yoo kanan taane rakkoo guddaa keessa jirra jechuudha. Alagaa biraa wanni himannuuf tokkollee hin jiru. Alagaa biraa wanni himannuuf tokkollee hin jiru. Hubadhaa. Dhiifama. Wanni akkanatti isinitti dubbachaa jiruuf anis dirqamaan qaba. Nama tokkollee haa ta'u yaada kiyyaan yaada an jedhu kanaan kan walii galu argannaan qabsoo guddaadha jechuudha. Injifannoo argamsiisee jira jechuudha. Nama tokkoof lamallee argannaan ka yaada Oromoodhaa yaada waliin qooddannu yaada akka tokkoo fuula akka tokkoo irra jirra jedhee nama tokkooyyuu argachuun anaaf waan guddaa. Nama tokkoo qajeelfachuun anaaf waan guddaa. Qabsoo guddaadha anaaf bakka jirurraa. Nama tokkoof lamaa waa ta'u yaada akka tokkoo kaayyoo akka tokkoo dantaa Oromoodhaan waliin sheer godhuun waan kana waliin qooddachuudhaaf namoota akkanaa kanneen irratti yaamicha godhee hubannaa tokkorra waliin gahuun qabsoo guddaa bakka jirurraa bakka danda'urraa waa godha. Akkasitti barsiisee yaadachiisee wal yaadachiifnee fuula tokkorra sadarkaa tokkorra hubannaa tokkorra argamsiisuun qabsoo guddaa anaaf. Namoota waan kanniin dhoorguu barbaadantu jira. Namoota waan kanniin balfantu jira. Maaliif jennaan akkuma gabroonfataan murni yookiin immoo gabri qaamni isaan gabroonfatan sun akka hin baranne, akka hin dammayne, akka hin jaaramne, akka waliin hubanne, akka waliin hin mari'anne, akka yaada waliin dabarfanne, akka hin mormine, akka ilaaf ilaameedhaan wal hubatanii hin jaaramne, akka humnan taane dhoorkanitti. Warroonni dantaa dhuunfaadhaa, dantaa uf tuulummaadhaa, dantaa anas si beekaadhaa, aadaa alagarraa dhaalan, aadaa beetee diktaatararraa dhaalan san qabatan waan akkasiitiin uummata ugguruu barbaadan hin dhabaman, ni jiran. Isaan kanammoo uummanni bal'aan diduu qabaat. An nama ordinarii tokko, nama Oromoo tokko, akka nama Oromootti yaada kiyya kennachaadhaa jira. Namoonni akka kiyyaa kumaatamaan jiraachuu danda'an. Namni wal hubatee dantaa sabaa dantaa waloodhaa waliin mari'atee maali boo rakkoon teenya jedhee rakkoo san walii eeree furmaanni hoo maali jedhee walii akeekuu danda'uudha qaba. Waan kanarratti wal dammeessuun dirqama. Kanaaf walitti dubbachaadhaa jirra. Kanaaf bakka jirru miidiyaa kana gargaaramuudhaan walitti iyyaadhaa jirra. Bakka jirru nam tokkollee haa ta'u qajeelfadhu wal hubadhu hubannoota tokkorra gahe. Humna taana jee, ni ijaaramna jee, nama kee ni gargaara jee, bakka qaawwa qabdu, hirrina qabdu guuttachuudhaaf tattaafadhu, waan ati beektu ani hin beeku, waan an beeku ati hin beektu,
beekumsa keenya walitti fidnee, mooyxannoo keenya walitti fidnee akkamitti ummata Oromoodhaatiif, saba Oromoodhaatiif tola ooluu danda'a? Akkamitti gargaarsa irkoo ta'uu danda'a? Waan kana walii akeekuun akkaan gaari. Kan oggaa jennu haasawa qofaa miti. Haasawa qofaa, lallabuu qofaadhaa miti. Lafarrattillee waa hojjan, akka lafarrattillee waa hojjannuuf walii akeekaadhaa jirra. Haasawaa fi lallaba himaansaaf na argaa qofaa ta'uu hin qabu. Lafarrattis ijaaramtee ummata keetiif waa godhu, bakka jirtutti waan dandeessu godhu, malaa fi tooftaa jiru walii akeeku, wal barsiisu, mooyxannoo walii qooduudha. Ummata keenya gargaaruu irratti hirmaachu, kana wal barsiisuun dirqama kiyyaa keetii jechuu, kana hubannee qacellotti walii dabarsuun dirqama isiniin jechuu barbaadeeti. Tammooraa Oromoodhaa kana fakkaata. Tokkummaa keenya jabeeffachuu, jaalala wal jidduutti qabaachuu, safuu wal jidduutti eeggachuu, wal kabajuu, waliif quudhuu, roorroo bifa adda addaatiin sitti aggaammattee gamtaadhaan ofirraa deebisuu, orma jibbii osoo hin taane kaayyoo fi seenaa kee, aadaa kee, qabsoo kee eeggachuu, maqaa saba keetii eeguu, roorroo sitti aggaammattee ofirraa dhoorkuu danda'uu qabda jechuudha. Gamtaadhaan, tokkummaadhaan. Saba biraatti roorrisi, murna biraatti roorrisi miti. Roorroo sitti aggaamamte ofirraa dhoorguun, seenaa kee dubbachuun, dhugaa jirtu ibsuun dirqama kiyyaa kee waan ta'eef walitti himuu qabna. Tokkummaa keenya jabeeffachuun, hooggana cimaa of keessaa baasuun, namoonni gariin ni rifatan. Hooggana cimaa of keessaa baasuun, jaarmiya cimaa of keessaa baasuun, jaarmiya tokko jabeeffachuun, jaarmiya Oromoo waalteessu qabaachuun gaariidha hoggaa jettu. A'aa dhaaba biraa ijaaruudhaaf deemanii jiree kan baaragu, kan sodaatu hedduu jira. Siboo namoonni kunniin osoo nu jirru hoggana ta'uudhaaf deemanii jiranii namoonni sodaatan hedduu jira. Aboon baaragina akkuma diktaatoroota Afrikaadha. Diktaatoronni Afrikaadha waggaa 30 waggaa 40 mootummaa irra taa'aniiti waggaa beetee fincilliniif wanni adda addaa ka'u, yaadni garaa garaa ka'u, uummata san cafaqan. Maaliif jennaan tokkoffaa aangoon irraa fudhachuudhaaf deemanii. Suni numayyuu dantaa argachaadhaa jira. Keenya kunoo dantaa maal irratti wal fixaa jirra? Dantaa maal irra wal fixaa jirra? Mee naa hima. Aboo wanni tokko jijjiiramuu qaba, fooyya'uu qaba, humna jabeeffachuu qabna, hojiin hojjetamuu qaba, uummanni keenya dhaqqabamuu qaba waggaa jettu lakkiboo waan akkasiiti, tooftaa akkasiitiif deemamaa jira. Dhaaba kiyya jibbuudhaaf deemama. Hooggan akkasii jibbuudhaaf, olola akkasiitiif deemama. Jaamee tooftaadhaan. Olola akkasii kaawuntar attaakii godhuun eegalama. Kun aadaa booddeessaadhaaf, aadaa duubatti hafaadhaan jira. Yoo yaadni konsarnii wayii jiraate, konsarnii sun maali? Hubatamu qaba, qajeelfamu qaba. Yoo jijjiiramni wan jiraanne jijjiirama san fiduudhaaf walitti dhuftee dubbachuu qabda, jijjiiruu qabda, gumaachuu qabda. Kana irratti walii akeekuun akkaan gaari. Kana sodaachuudhaan qabdan, sodaachuun qabu. Kana walii akeekna Oromoo keessa jechuun. Gama lagattiin deebi'a. Kan qaallichaa tokkoffaa warri isaati kaayyoo dhokataa qaban wanni isaan irraallee eenyu hin jiru akka beekannee eeggannee ofirraa eeguu dandeenyu irratti fuulleeffachu. Olola isaan ololanidhaaf kaayyoon kee, eenyummaan kee, seenaan kee uf duuban deemu. Imaajin namtichi dhiyaate sun maal jedhe? Oromiyaa mannaagar የኦሮምኛ ቋንቋ በአማርኛ መናገርና መጻፍ ሲገባው የራሳቸውን እንኳን ሳያደርጉ ከላቲን አዳፕት አደረጉ። ቋንቋው ራሱ እንደዚህ ነው እንደዚህ ነው ሜዋን ከነሌ ላላ አፋን ኦሮሞዳ ቁቤ ሳባቲን ቁቤ አፋን አማራቲን ወጋ በሬፈሙ ሂካ ከሚያ ከኬንዩ ዋንሰን ፕሮፌሰር ኩንቆረቴ ረገሄ ጅራ afaan qubee afaan amaaraatiin hoggaa afaan oromoodhaa barreeffamu rakkoo hagamii akka qabu namni kun lingwistikii ta'eeti waan san qoratee argee jira. Akka seenaa hin beekne, akka doofaa ta'e waan kanarraa ilaala. Waa'ee afaaniitu fakkeenyaaf. Afaan laatinii akkanatti ergifatanii akkas godhanii osoo eenyu qubeen nuti uumne qubeen akkasii qubeen giizii kasaabaadhaa kamaalii osoo jiru. Zimbilaa hundazii mannaagar maalii kanneen ka jedhee ofirraa dubbatu. Mee waa'ee afaanii laala. Waa'ee saba bal'aa Oromoodha. Oromoo yemmibbaal nagar yellam eega je'een booda amma immoo deebee inee indazaa alaalkunyim.
እረኛም አላልኩኝም። አባን ደቤው ፊፈነ ረብሱ እረኛም አላልኩኝም። ከባቤ ሸበሌ አካባቢ ከብት ሲጠብቁ ነበር፣ እረኛ ነበሩ። ከዛ ወደ ቱለማ ቀረብ ስሉ ትንሽ ነቃ አሉ። ወደ ንጉሱም ከቀረቡ በኋላ በቃ ስማቸው፣ ታሪካቸው በደንብ መታወቅ ጀመረ። ዝም ብለው ተራ ሰዎች ናቸው፣ እረኞች ናቸው፣ ምንም አያውቁም። ኢሳን መዶፋን ከን ኢሳት ረት ኢሳ ነምትቹማን ጋዜጤ ኢሳን ሱን አቴንሽን አነከነ ታኤ ጠጌፈቱ አቴንሽን አነከነ ላሉ ቦዲ ላንጉጂ ኢሳቱ ላላሜ ነምትቸሰን ቦዲ ላንጉጂ ኢሳቱ ሀገምተከ አከ ገመድ አቦጋ ገራ ነቀበነ ይሲቴ ኑ መጀቴ ዳይመነ ኦባፍቴነ ዳይመነ ኛችፍተ ጄ አከት ገመዱ ላል ኢንቴንሽን ነምትቻ ላል ካዮ ነምትቻ ላል አካታ ይትላሉ ላል ቃመ ኢሳ ራ ዱብስ አከ ካዮን ኢሳኒ ጥየፈናን ኦሮሞ ረት ያከተ አመነምትቸ ምስኪነ ፕሮፌሰር ኦፊንጀሉ ሰንቆፋ ሶንታኔ ካዮን ኢሳኒ ከንዱቤዳ ማለከተ ነሞኒ ገሪን ከናዩ ዲፌንድ ጎሩ በርባዳን ጀቾን ሀበሾታ አከነቲ ኦሮሞ ረት አጋሚ ፈተን ከነ ኢሳን ሰኑዩ ዲፌንድ ጎሩ በርባዳን ጀቾ ለካቦ ኢሳኒ ዲሳ ብረ ደብራ ገሪን ሞ ቱፈዳ ዲሳ ጄ ብረ ደብራ ቱፈዳ ዲሳ ዋን ሰንራዩን ዱበትና ጄ ከነፋን ኬ በልፉ ከአዳ ኬ በልፉ ከኤኙማ ኬ በልፉ ኤኙማ ኬ ደበመ ጎሩ ደች መሰን ራዩን ጅርቱ ከሲንጀው ዋን ከኒን ዲሳ ከጀሩ ሜጋተም ጅር ኦሮሞኑ ኦሮሞ ማን ኬኛው ኢማጂን ዋን ከነሞ ወልቲሙን አካን ጋሪዳ ከብራሞ ኦሮሞን ቴኛ ኢትዮጵያ የምባል ጥንት ነበረ። የሶስት ሺህ ዘመን ታሪክ ነው ያላት። ወኔ አንለ እያደራ ከነቻዳ ጅሩ ኢትዮጵያ የምባል ኢትዮጵስ ከንጀዱ ኩን አፋን አለጋዳ ሃተው መቃንሱን ሃየሮ ዴራዳፍ ጅራቱ መሌ መቃሰን ፊደኒ ኡመታ አመ ብየሰን ጅሩ ኢምፓየር ኢትዮጵያዳ ጀደሙ ከን ከሞጋኤ ዮሚዳ አንሌን ከዱበቻዳ ቱሬ መቃን ኢትዮጵያ ጀደሙ ሱን ከን ኡፊቲ መጠንፈተን መቃ ኢሳኒቱ ከንታኔ መቃሰን ፉደተኒ ኡፊቲ መጠንፈተኒ ሊግ ኦፍ ኔሽን ከይሰቲ መቃን ኢትዮጵያዳ ቤከሜ ገልማይ ዮሚ ወጋ ዲበ ቶኮዩ ሂንጉኔ ኦሮሞን ሌ ዋን ከነ ውበዳ ነሞኒ ገራገራ ያደ ከነረት ከነቻዳ ቱረን ጀቺ ኢትዮጵያ ጀዱኩን ይፊ ጀቺ ኩሽ ጀዱኩን ወልፈካታ ወሊት ዱፋ አፋኖት አዳ አዳቲ ጀደሜ ሴና የሮ ዴራዳፍሌ ሃዱበተሙ ሲቪላይዜሽን ኩሽቲ ወሊት ዱፈሌ ሃጀደሙ ሴናን አከሱ ሃተሁ ኡመኒ ካበራ ዱፌ ኤርገ ሸገር ዱፌ ምቦዳ ሸገር ዱፌ መቃ ኢትዮጵያ ጀዱ ሰን ኦሮሞ ላንድ ብየ ኦሮሞዳ ብየ ከምባታ ብየ ወረ ኩሽ ሁበዳ ብየ ወረ ኩሽ ኩሽ ሲቪላይዜሽን ከነ ሴና ኢሳኒ ከነ ዲስቶርትድ ጎዱዳፍ ደበመ ጎዱዳፍ አዋሉዳፍ አኩመ አመ ዱበቻዳ ጅረን ከን ሴና አሲ አሲቲ ሚቲ ቤካ ሴና ፈጎ ሴና ፈጎ ሴና በረዴራዳት ሴና በረዴራዳት ሴና በረ ዴራዳ ከነ አዋሉዳፍ ጀቻ ጀቹማ ኢትዮጵያ መቀመ ኢትዮጵያ ጀዱሰን ፊደኒ ኩሹ መከነዩ ደበምሲሱዳፍ መቃን ኢትዮጵያ ጀደሙ ኩን ኢምፓየር ሰኒቲ ከሞጋኤ በሬፈሜ ገልሜፈሜ አዱኛን አከ ብየሰኒት ኢምፓየር ሰኒቲ በይት ሀይለ ስላሴ ዳቱ ሊግ ኦፍ ኔሽን ከይሰቲ ገልሜሴ ኦሮሞ ከነሌ አከሲት አከሁ በተኒን በርባን ነሞኒ መቃ ኢትዮጵያዳ መጠንፈተኒ ፈልመቹ በርባደን ለዮተ መቃን ኢትዮጵያዳ ንጅራ ዱሪ ንዱበተማ ጀቻ አለጋዳቲ መቃ ሞጋፈማ አለጋዳቲ ኩሽዩ ኤገ ጀደሜ ኤገ ኩሽትሌ ከሪፈር ጎደንታት ኩሽ ማንሱኑዩ ኑሁ ኢልመ ኩሽ አንገፈ ከይሳሁ ኦሮሞን ቶኮ ሁንዴ ሃም ከይሳ ቶኮ ከናፉ ኡመኒ ብራሞ ሴናሰን ፋሌይሴ ኑቲ ሙን ቀቡ ኦሮሞኒስ ሁበቹ ቀበ አለጋኒስ አከ ሴና ኑቲ ቤኑ ኦሮሞን ቤቱ ቆረቴ አገርቴ ጅርቱ ሴናን ገልማሃዳ ጅሩ እረ ደቤ ከነ ቀጨሎት ሁበቹ ደንደሁ ረቀበንጀኔ እቲሙ ቀምነ እረንስኒ ደቢያ መቃን ኢትዮጵያ ጀደሙ ኩን ከሊግ ኦፍ ኔሽን ከይሰቲ ገልማሄ ኢምፓየር ኢትዮጵያዳቲፍ ከነመ ወጋ ዲበ ቶኮ ሂንጉኔ ወራና አዱኛዳ ቶኮፋ የሮ ወራና አዱኛዳ ቶኮፋ ቦደ ወራና አዱኛዳ ለመፋ ቦደ ሶንታኔ ወራና አዱኛዳ ቶኮፋ ቦደ
Gadaa League of Nations jedhan seen keessatti Atsee Haayile Sillaasee Qaalichi jedhamu, Emperor Haayile Sillaasee jedhamu santu immiyyee Itoophiyaan League of Nations keessatti naaf haa galmeeffamtu. Abooga samiirraa dhufe warra Yehuudaati. Salamonaayika daayinastiidha. Warra akkasiiti, ergama akkasiiti qaba. Maqaan Itoophiyaa jedhu kun waan akkanaatiin walitti rarra'eeti jira. Waan akkasiitiin eegas immoo maqaan Itoophiyaa eebbifamaan kun League of Nations keessatti yimmasgabalinyi echi የተባረከች አገር ከፈጣሪ ከእግዚአብሔር የተሰጠን አገር ኢትዮጵያ የምትባል ሊግ ኦፍ ኔሽን ውስጥ ትመዝገብልን ያሉት አጼ ኃይለ ሥላሴ ናቸው። ሰዎች ሰዎች ይግባችሁ፣ የኢትዮጵያ ኤምፓየር የተመዘገበችው እኮ አጼ ኃይለ ሥላሴ ናቸው። ሊግ ኦፍ ኔሽን ውስጥ የመዘገቧት ኢትዮጵያ እንደዚህ የጥንት የሶስት ሺህ ዘመን ታሪክ የሚባለው ከዛም የበለጠ የኩሽ ሲቪላይዜሽን ነው። ያንን ታሪክ ለማጥፋት ነው እነዚህ ሰዎች ከጥንት ጀምሮ እየሰሩ የነበሩት። አሁንም ዲስቶርት ለማድረግ የፈለጉት ለዚህ ነው። ይህ ማለት የሌላን ጎሳ ወይም የሌላን ብሔረሰብ ማህበረሰብ መጥላት ማለት አይደለም። ማንነትን ማወቅ ማለት ሌላን መጥላት ማለት አይደለም። ከነሁ በዳ ኢሳኒፊን ጀቻ ጀራ ፕሮፓጋንዳ ሚ ፕሮፓጋንዳ ፍደንዩ ሃኦፈኒ ማንነትን ራስን ማወቅ ማለት ሌላን ህዝብ መጥላት ማለት አይደለም። ሀገ ፈደሌ ሀተዋ ሀዳውሌ ሀሊቅምሰን ራስን ማወቅ ማለት የራስን ታሪክ ማወቅ ማለት ማንነትን ማወቅ ማለት ሌላን ማህበረሰብ መጥላትና ማጥላላት አይደለም። ይህንም መገንዘብ አለባቸው። ራሳችንን እናውቃለን፣ ታሪካችንን እናውቃለን በሚገባ ሀጭንጫኒ ፍደን ሀጉ በተኒ ራሳችንን እናውቃለን። የማይቀለበስበት ደረጃ ደርሷል። ወጋጀኑ ኒያራን ሌላው ደግሞ ሉሲ የምትባል ራሷ ጫልቱ ኦሮሚያ እምብርት የኩሽ ላንድ የኩሽ ሲቪላይዜሽን የኩሽ ምድር ላይ ነው የተገኘችው። ያቺ ግኝት የጥንት ሰዎች ነን የጥንት ሰዎች ነን ስንል በጣም ይናደዳሉ። መጤዎች የመጡት ሰዎች የመጡት ቡድኖች ድንቅነሽ ድንቅነሽ ድንቅ ተሰማኮ ድንቅ ታየኮ እዚህ አገር ላይ ስለዚህ ይህ ድንቅ የታየበት ይህንን ታሪክ መስረቅ አለብን። ታሪክ መስረቅ ጥሩ አይደለም። እጅ ከፍንጅ ተይዛችኋል። ታሪክ መስረቅ ጥሩ አይደለም። ይህ ታሪክ የኩሽ ሲቪላይዜሽን ነው። ሉሲዩ ወጋ ጀኑኒ አረን አረኒ ቲቤቴ ፕሮፓጋንዳ ይሳኔ የገለንጀችውን ሉሲ ጫልቱ ጫልቱዬ የምትባል ራስን ማጋነን አይደለም። ይሄ ራስን እንዱ ዝም ብሎ ማሞገስ አይደለም። ይሄ ትክክለኛ ታሪክ ነው። ሉሲ የምትባል የኩሽ አጽም አይደለም። ይህንን ሪፈር የማደርገው እኛ የጥንት ሰዎች እዛ ኢንዲጂነስ መሆናችንን አስጨብጬ በማስረጃ ለመናገር እንጂ ራሳችንን ከፍ ከፍ አድርገን ራሳችንን እንዱ ዝም ብለው ማሞገስ አይደለም። ይሄ በትክክለኛ ከታሪክ ተጨባጭ ሁኔታ ጋር ነው እንድትረዱ። ያልተረዱት ካሉ ላስገነዝባችሁ የፈለግኩት ይሄ ያናድዳችኋል። ይሄ ትክክለኛ ታሪክ ነው እንዴ? ሉሲንም ሉሲ የምትባል ድንቅነሽ የምሏትንም ታሪክ ልሰርቁ ጀመሩ እንዴ? እንዴ ምን ነካችሁ ሰዎች? ከባህር ማዶ አይደለም እኮ ሉሲ የምትባል ጫልቱ የምትባል የተገኘችው። ያቺ ግኝት ያ ግኝት የተገኘው መልካ ቁንጥሬ ከፍንፍኔ 30 ኪሎ ሜትር የማትርቅ ወይም ከሸገር 30 ኪሎ ሜትር ወይም 40 ኪሎ ሜትር የማትርቅ መንደር ውስጥ ነው። የኩሽ ላንድ የኩሽ ሲቪላይዜሽን የኩሽ መንደር ላይ ነው ግኝቱ የተገኘው ማለት ነው። እኛ ይሄንን እያልን ያለነው ታሪኩ እኛን ይናገረናል። ይሄንን በሚገባ ማወቅ አለባችሁ፣ መማር አለባችሁ። አእምሯቸው በትክክል የማይሰራ ምሁሮች፣ ተመራማሪዎች ይሄንን ማወቅ አለባችሁ። ኢትዮጵያ የምትባል ስም ራሷ
በሊግ ኦፍ ኔሽን የተመዘገበችው 100 ዓመት እንኳን አልሞላትም። ኢትዮጵያ የሦስት ሺህ ዘመን ታሪክ አላት የምትሏት የኩሽን ሲቪላይዜሽን ነው። ምንም የሚያገባችሁ ነገር የለም። ራሳችሁን አክብራችሁ ብትቀምጡ ይሻላል። ይህንኑ እያለን ያለ ነው። ታሪካችሁን አትጻፉ፣ ታሪካችሁን አታንብቡ እያለን አይደለም። ይህንም ማወቅ አለባችሁ። እኛ የኩሽ ነገዶች፣ የኩሽ ህዝቦች፣ የኩሽ ሲቪላይዜሽን ኦሮሞ ታላቁ ልጃቸው ነው። የኩሽ ታላቁ ልጅ ኦሮሞ ነው። በብዛትም በታሪክም በማንነቱ በጀግንነቱ ታዋቂነቱ የኩሽ ልጅ ኦሮሞ አንጋፋውና ታላቁ መሆኑ እኛ የጥንት ሰዎች እዛ መሆናችን ታሪኩ ይነግረናል። ታሪኩን እየነገርናችሁ ነው። ይህንን ታሪክ ዲስቶርትድ ማድረግ አትችሉም ነው። እኛ ይህንን ስንል አማራ መሳደባችን አይደለም፣ ከምባታ መሳደባችን አይደለም፣ ጉራጌ መሳደባችን አይደለም፣ የብሔር ብሔረሰቦችን ማሳደድና መሳደባችን አይደለም። ይሄ ለምንድን ነው የማይዋጥላችሁ? የሀበሾች ታሪክ ሊቆች፣ የሀበሾች ታሪክ ተመራማሪዎች አርዱል ሀበሻ አረቦች አርዱል ሀበሻ ይላሉ፣ ግሪኮች ኢትዮጵያ ኢትዮጵስ ይላሉ፣ ምንድን ነው ኤብራይስቶች ኩሽ ይላሉ። እሺ እንደዛ ከሆነ ምን ለማለት ፈልገ ነው? እንደዛ ከሆነ ምን ለማለት ፈልገ ነው? እሺ ያቺ ምድር የጥንት ሰዎች እነማን ናቸው? ታሪክን አትናገሩ። የጥንት ታሪክን መናገር ጥሩ አይደለም። እሺ የጥንት ታሪክን መናገር ጥሩ ካልሆነ አንተ ለምን የጥንቱን ታሪክ የበሰበሰውን ታሪክ እውነተኛ ያልሆነውን ታሪክ ትረካውን ለምን ትነግረናለህ? የጥንት ታሪክ መናገሩ ጥሩ ካልሆነ የጥንቱን መቀስቀስ ጥሩ ካልሆነ አንተ የጥንቱን የበሰበሰ የደብተራውን ታሪክ አምጥተ ለምን ትነግረናለህ? የአሁኑን ጄኔሬሽን ለምን ታበላሻለህ? ትክክለኛውን ታሪክ ለምን አትናገርም? ዲስቶርትድ የሆነውን ታሪክ ለምን ትናገራለህ? እውነተኛ ታሪክ ለምን አትናገርም? እውነተኛ ያልሆነውን ለምን ትናገራለህ? ታሪክ የምንነገር ከሆነ እውነተኛውን ታሪክ በደንብ ተመራምረ መናገር አለብህ። የታሪክ ሰው ከሆነ ኤቲክሱ እንኳን የለውም፣ ኤቲክሱ እንኳን የለውም። ዲሲፕሊን እቲን ሌንጅ የሰንዩን ቀባቱ ጀቾን ነምን ቶኮ ዲሲፕሊን እቲን ቢፈም እቲን በረት ቀባ የተማርክበትን የተመራመርክበትን ዲስፕሊን እንኳን አላከበርክም። ትክክለኛውን ዲስፕሊን የምታከብር ከሆነ ትክክለኛውን ታሪክ ከወዲያና ከወዲህ እኔ አይደለም እያልኩት ያለሁት በዚህ ጊዜ የዚህ አይነት ተመራማሪ እንዲህ ተናግሮ ነበር፣ ያም እንዲህ ተናግሮ ነበር። ባላንስ አድርገ እኔም እንደዚህ ይመስለኛል ከታሪክ እንደተረዳሁት ከወዲያና ከወዲህ ታሪክን ከወዳና ከወዲህ መጽሐፍን የምታነብ ከሆነ የተለያዩ መጽሐፎችን አንብበ የተለያዩ ተመራማሪዎችን አጥንተ ጥናቱን እንደዚህ አናላይዝ ማድረግ አለብህ እንጂ እንዱ ዝም ብሎ አንድ ሳይድ በአንድ አቅጣጫ የሆነ ብቻ። እኔ ይህንን ስናገር የሌሎች ማህበረሰቦች ታሪክ ይጥፋ አይደለም። የሌሎች ሰዎች ታሪክ የላቸውም፣ አፍ የላቸውም፣ ባህል የላቸውም፣ ወግ ማዕረግ የላቸውም አይደለም እያልኩት ያለሁት። እኛ ራሳችን ስለ ራሳችን መናገር አለብን። ታሪካችንን መመራመር አለብን። ተመራምረን አለም በእይታ አይተንም ነው የወረስነው። ውርስ አለ፣ ቅርስ አለ። ሰምተን ነው አይተን ነው ኖረንበታል። ጥንት አያቶቻችን ቅድመ አያቶቻችን ኖረውበታል፣ አስተላልፈውልናል። በእይታ በመስማት በአክሽን በድርግት አስተላልፈውልናል። እኔ ከአባቴ ሰማሁኝ። አባቴ ከአያቱ ነው የሰማው። አያቴ ከቅድመ አያቱ ነው የሰማው። ከልጅ ልጆቻቸው ለልጅ ልጆቻቸው እንደዛ ነው ያስተላለፉት። ይሄ ያለ እውነታ እንዴት ማጥፋት ይቻላል ነው? እንዴት እናጠፋለን ብላችሁ በ21ኛው ክፍለ ዘመን ይሄንን ትናገራላችሁ ነው እኛ እያለን ያለ ነው። ከናፍ ዋን ከነረት የሮን በሌሱን በርባችሳ ዳሚቲ አመለ የሮ በሌሳ ዳንጅሩ ኦሮሞ ቴኛ ያደቺሱ ከኒምበይኔ በርሲሱ ከፈልፈሉ አከፈላ ያዱ ጎዱ
kan jibba Oromoodhaa qabu akka Oromoo jaallatu godhu, kan seenaa Oromoodhaan beene seenaa Oromoodhaa akka qacellootti hubatu godhu, kan hamileen isaa buute hamilee isaa ol kaasu, kan laaffate akka jabaatu godhu, kan diigame akka jaaromu godhu, kan walirraa fagaate akka walitti dhufu godhu, kan humna hin qabne akka humna godhatu godhu. Kaayyoon keenya, mul'anni keenya, kaayyeffanni keenya, kiyyaas kan Oromoota na fakkaataniitis kana, damboomni keenya kana. Namoonni kun jibbisiisu yoo jiraate, yoo mataan dhukkaa dhukkubu taate, Waaqni si haa qaceelchu, Rabbi si haa qaceelchu. Yoo sanbira dabartee immoo diyaabiloos kataatu taate, gidaaraa walitti bu'ii jira. Diyaabiloos, seexana, jinni yoo kataatu taate, hallayyaa bu'ii jenna. Yoo qaceelchan, yoo gorsan, gorsa dide, yoo barsiisan, kan barnoota dide, yoo yaadachiisan, yaadachuu kan didu ta'e, yoo qaban qabatamuu kan didu taate, kabajaa yoo kennaniif kabajaa kan didu taate, sheyxana jechuun, diyaabiloos jechuun, hallayyaa bu'u jennaan kan akkasiitiin. Oromoon aadaa keessatti quuca rahiiti, dhaddachattiiti, mukattiiti. Yoo dide jechuun ni adabdiihu. Yoo adaba dhabe jechuun sun namaa miti jechuun nama fakkaatee coraa namaa, qaama namaa qabaatee akkasitti deemaa jira jechuun. Fakkiisaattu nama fakkaata malee, fakkiisaattu Oromoo fakkaata malee, yaanni isaa, duudhaan isaa, makkaadhoon isaa, safuun inni qabu, vaaliyuun inni qabu, gatiin inni qabu, atoomni inni qabu sun Oromoodhaa miti jechuun. Rakkinna akkasii qaba. Qaceelfachuudhaaf ijibbaata godhu yoo san bira dabre garuu rakkoo qaba. Rakkoo san immoo abooga akkam gootaahu? Akka gootu qabdi Oromoon. Akkasitti hubachuun gaariidhaan isiniin jira. Isinitti dheereeyse yeroo biraa walitti dachaana. Dhaamsa kana yoo isinii tahe bakka jirtanitti walii dabarsa. Kan isiniin taane dhiisuu mirga keeysan. As keessatti yoo quuqama qabaatta, yoo dogoggoraan isin arrabse na hoffolcha. Simplaza yoo dogoggoraan isin arrabse Oromoo tuqee jiraadhe na gorsa, na qaceelcha, na tima, na eera bakkan dogoggore, bakkan sirriin taan. Yoo qaceela ta'e garuummoo yaada kana deeggara walii dabarsa. Isinis dirqama qabdan walii dabarsuun dirqama keessan. Akkasittiin amanaan. Tokkoffaa akka namaatti namni wal kabajuu qaba. Anis nama kabajuu qaba. Namninis akkasuma na kabajuu qaba. Akka namaatti. Na kabaji ol na fuudhin na horadhu siin jechaadhaan jiru. Akka ilma namaatti kabajaa naaf qabaachuu qabdu. Anis kabajaa siif qabaachuu qabdu. Jaalala namoomaa kan Oromummaadhaa waliif qabaachuu qabdu. Safuu waliif qabaachuu qabdu. Daangaa walitti dabruun qabdu. Wal eeggachuun gaari. Kabajaa wal jidduutti qabaachuun gaari. Walii quudhuun gaari. Kana walitti himaadhaa jira. Kan kana bira dabartee immoo akka biroo kan taatu taate ati sheeyxaan ofirraa si too'i banna jechuun. Ofirraa si maganfanna. Kanammoo walii dabarsuun waan qaceelaa, waan hamaan taan an akkanatti fakkaatutti yaadni Oromoodhaaf ni taa'a jiru akkana yaada namoota hedduu wajji qooddadhu waan ta'eef yaada kana waliin gahuun gaarii, waan gaarii haa goonu jechaadhaa jira. Waan kana irratti wal haa gargaarru. Afaan qofaa akka hin taane hojiidhaan illee haa ijaaramnu, wal quba haa qabaannu, wal haa kabanyu jechaadhaa jira. Yaada kana waliin gahan isiniin jedhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Yeroo biraallee walitti deebina. Yeroo keenya dhaamsa maayyeedhaa. Yeroo keenya umrii keenya, beekumsa keenya, humna keenya, muuxannoo keenya akka lafatti hin balleessine ummata keenya ofiif taanee, maatiif taanee, saba keenyaaf taanee addunyaadhaaf akka taanutti pikchara guddaa akkasii sanniin ilaaluun akkaan gaariidhaan jira. Ofiif taane, maatiif taane, saba keenyaaf taane, sadarkaa addunyaadhaatiif taanutti akkasii guddifnee yaaduu danda'uudha qabna. Irran isinii deebi'a. Yeroo keenya akkanuma balleessuu, wal arrabsuu, wal takaruu, wal xiqqeessuu dhiifnee yeroo keenyatti gargaaramnee ummata keenya gargaaru, ofillee gargaaru. Umrii keenya akkanumatti beetee waggaa 50, 60, 70 bira hin dabarre. Ka boru duutu umrii kee akkanumatti hin balleessin waan gaarii godhi. Osuma arrabaan gandarra deemtu, osuma hamiidhaan gandarra deemtu, osuma na hamattu, osuma kaan hamattu, osuma wal hamattu, umrii kee akkanumatti hin balleessin. Kanaan siidhaam. Beekumsa qabdu waan xiqqoollee haa ta'u, waan beeytu san ofiifillee itti fayyadam. Ummata keetiin illee fayyadi, waan gaarii hojjadhu. Umrii kee hin balleessin.
humna qabdu, fayyaa qabdu hin balleessin. Uummata keetiin gargaari. Waan gaariidhaan tola ooli. Seenaa dalagi. Tanaan siidhaam. Mooyxannoo qabdu. Of hin tuffatin. Mooyxannoo qabdu san uummata keetii qoodi. Hujiirra oolchi. Kanaan siidhaam. Ka hoggana, ka qondaala, ka jaarmiya qabdu. Ka jaarmiya hin qabne. Ka akka nama tokkootti leexaa jirtu. Hubadhu. Gamtaawi, gurmaawi, waan gaarii, waan mul'ata qabu, waan uummata keetii tolu, nama qorii kee irraa du'u hin ta'in, nama saba kee irraa du'u, nama saba kee irraa wareegamu ta'e. Dhaamsa kanaan siidhaam, bu'aa siif qaba, hojii irra oolchi. Yeroo gaarii qabaadhaa.